Namoota baay'ee du'arraa oolcheera. Namoonni baay'een qarree du'aarra taa'anii isa waammataniiru. Sireerra ciisanii boqonnaa dhabanii qarshii ittiin yaalaman dhabanii itti iyyataniiru. Innis oowwaatee fi birmatee lubbuu namoota danuu oolcheera. Maastar Abinnat namni wallaale waan jira natti hin fakkaatu. Maastar Abinnat jechuun fakkoommii dhaloota jaarraa 21ffaati. Mallattoo namoomaati. Namummaan maal akka ta'e, nama birmachuun maal akka ta'e, du'a nama oolchuun, dhukkubarraa nama fayyisuun hangam akka nama boqochiisuu fi maalummaa gaarummaan isarraa ifee mul'ata. Namni kun nama dhukkubsate dhukkubarraa fooyyessuudhaaf osoo fiiguu, nama du'aaf jiru du'a baraaruudhaaf osoo fiiguu ofuma isaatiiyyuu dhukkubaaf saaxilame. Dhukkuba hamtuurraa namoota danuu nama fayyisedha. Egaa lubbuu namaa hedduu baraaruuf asiif achi boqonnaa tokko malee osoo fiiguu isuma mataasaa dhukkubni balaafamaan qabachuunsaa ni yaadatama. Sanaanis Maastar Abinnat biyya keessaa fi biyya alaatti yaala taasisaa ture. Guyyaa har'aa kana immoo dhukkubni isaa itti fooyya'ee yaala gahaa argatee gara biyyaatti deebi'eetu jira. Kun egaa aga guddaadha. Maastar Abinnat yeroo dhukkubsatee turetti namoonni hedduun yaaddaa fi gaddaa kan turan yoo ta'u, akka amantii isaaniittis kadhachaa fi turaniiru. Egaa dargaggoon kun lubbuu namoota baay'ee kan oolche, namoonni baay'een waaqaa gaditti gaafa rakkatan, gaafa dhukkubsatan, gaafa dhukkuboonni balaafamaa isaan qabde Maastar Abinnat jedhanii iyyachuu erga jalqabanii waggoonni muraasni lakkaa'amaniiru. Yeroo dhiyoonas waaqaan gaditti namoonni hedduun abdii kutatan, abdiin keenya Maastar Abinnat waaqaan gaditti lubbuun keenya si harka jirti jedhanii itti iyyatu. Innis jalaan callisu, fiigeetu qaqqaba, waan danda'u maraa godha, gargaarsa gaafatee fi yaalchisa. Biyya keessaa hanga biyya alaatti namoota hedduu yaalchiseera. Dhukkuboota balaafamoo akka kaansarii, onnee, namoota dhukkuba jajjaboon dhukkubsatan akkasumas immoo harka qalleeyyii ta'anii waan nyaatanii bulan namoota hin qabneef waan isaan nyaatan bitee fi namoota mana hin qabnetti mana ijaaree nama dhukkubsatee sireerratti hafe yaalchisee namoota hedduu sireerraa kaasiseera. Kun Maastar Abinnat nama namummaa qabu, nama fakkeenya dhaloota kana ta'edha. Egaa nama kana nama mataanuu bowwaafachuu hin qabne, nama baraaruuf jedhee ofii dhukkubarra bu'e. Egaa Maastar Abinnat yeroo dhukkubsatee turettis dhukkuba isaa dhokfatee namoota baay'ee yaaluudhaaf tattaafataa nama turedha. Nama ofirra nama jaallatu, nama osoo maatii qabu, haadha manaa qabu, ijoollee qabu bahee namoota dhukkubsatan bira gargaarsa gaafachaa taa'aa buludha. Sanuu osoo dhukkubsatu argitee namummaa. Egaa nama gargaaruun dirqama miliyeenara bireenara ta'uu hin qabaattu. Nama gargaaruudhaaf namummaa qabaachuu qofti gahaadha. Egaa abbootiin qabeenyaa danuun ni jiru. Miliyeenariin hedduunis hin jira, biliyeenariin hedduunis hin jira. Garuu namni martinuu qabeenyuma qabu qabeenya isaarratti qabeenya dabalachuudhaaf olii gadi yeroo fiigutti, dargaggeessi kun immoo waan qaburraa akkasumas immoo namoota namummaa qaban irraa maallaqa walitti qabee lubbuu namootaa baraaruu irratti nama xiyyeeffatee hojjetudha. Egaa kanattuu nama rifaasisee dhukkubni Maastar Abinnat. Namoonni hedduu rifattanii boohanii kadhachaa fi turaniiru. Egaa kadhaan namoonni Maastar Abinnatiif waaqa isaanii kadhachaa fi turanis Maastar Abinnat gara fayyummaa isaa fooyyeetti deebi'eetu jira. Gara fuulduraattis fayyummaa isaa guutuutti deebi'ee ijoollee isaatti akka deebi'u abdii guddaa qabna. Innis yeroo dhiyootti yaala kiyya maraa xumuree gara hojii kiyyaa isan jaaladhu, isa yoon hojjedhe na boqochiisutti nan deebi'a. Waaqa keessaan naa kadhadhaa jedheetu jira guyyaa har'aa. Maastar Abinnat guyyaa har'aa gara biyya keessaatti galeetu jira. Maatii isaa, ijoolleen isaa akkasuma hiriyoonni isaa fi namoonni dhufuusaa dhagaan magaalaa Finfinnee buufata xiyyaaraatti argamuudhaan simannaa taasisaniifiru.
Maastar Abinnat yeroo dhukkubsachaa ture magaalaa Finfinneetti bulchiinsa magaalaa Finfinnee dabalatee deemanii gaafachaa turaniiru. Dhugumattuu Maastar Abinnatiif nama kabajni maludha. Namoota akka Maastar Abinnat kana oomishuudhaaf Maastar Abinnatiif kabajaa fi galata isaaf malu kennuuf barbaachisaadha. Namoonni akkasii namoota muraasadha. Osoo namoonni akka Maastar Abinnat biyya kana keessatti heddummatanii silaa namoonni rakkatan, namoonni dhukkubaan du'an, namoonni hiyyummaa gidirsitu namuma muraasa ta'a ture. Garuu namni martinuu tokko miti. Maastar Abinnat hojii gaarummaa hojjechuusaa qofa osoo hin taane Maastar Abinnat namummaa qabudha. Nama baay'eefuu nama fakkeenya ta'udha. Hojii Maastar Abinnat hojjetu martisaa fakkeenya dhaloota kanaa kan ta'udha. Namoonni danuun fakkeenya godhatanii hojii akkasii irrattis bobba'aniiru. Gara fuulduraattis namoonni akka Maastar Abinnat oomishamanii namoota gargaaruun rakkataa bira dhaabbachuu birmachuuf irratti akka hojjetan abdii guddaa qabna. Egaa Maastar Abinnatiin namoonni danuu bahaa dhufuusaa argaatii jirra. Akkasumatti sooshaal miidiyaa kana waan gaariif yoo fayyadamne akka waan gaariirra oolchinu abdii guddaatu jira. Egaa sooshaal miidiyaa arrabsoo fi wal cabsuudhaaf kan namoonni itti fayyadaman namoonni akka Maastar Abinnat immoo namoota rakkatan rakkoo keessaa baasuu irratti xiyyeeffatanii halkanii guyyaa jiruu isaanii itti dhabanii namoota hojjetantu jiru. Namoonni akkasii kallattii maraanuu fakkeenya guddaadha. Tola ooltummaa irratti itti fayyadama sooshaal miidiyaa irratti namoota adda dureedhaan fakkeenya ta'anidha. Kanaaf namoota akkasii kana fakkeenyaa godhannu wajjin haa hojjennu. Akkasumas immoo akka isaanitti nama haa gargaaruun dhaamsa kiyyadha. Egaa yeroo Maastar Abinnat dhukkubsachuusaa dhaga'utti hedduu natti dhagahame hedduun gadde. Har'a immoo gaafa fayyuusaa dhagahee biyyatti deebi'uusaa argu hedduun gammade. Gammachuu kiyya ibsachuufan gara na dhufe. Egaa kan irraa dubbachaa turre Maastar Abinnat nama namummaa qabu, nama namaaf birmatu, namni martinuu waaqaan gaditti itti iyyatudha. Egaa fayyaa kee guutuutti waaqni isaa deebisuu jechuun barbaada. Qophii keenya guyyaa har'aa dhimma Maastar Abinnat irratti xiyyeeffate kan hangamaa turedha. Isin immoo qubee miidiyaa sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Viidiyoon kun immoo namoota bira akka ga'uudhaaf viidiyoo kana laayik sheer godhaan dhaamsa kiyyadha. Qubee miidiyaa oduu fi odeeffannoo waayitaawaa yeroo yeroodhaan waan isin biraan ga'uuf isin immoo miidiyaa kana jabeessaa bira dhaabbadhaa jechuun barbaada. Yeroo keessan qaalii kennitanii hanga yoonaa waan na waliin turtaniif horaa bulaa deebanaa.